Rakkattee waan isii qabu dhabdee jechuudha. Mee wanti nuti dhabne maa inni? Inni isin barbaadaa jirtan maa inni? Ilaa, imaama rakkanne, hifzii rakkanne, yookaanis maali nu rakkanne? Nu hoo arkaana keessaan baanu waggaa 70 80 ilmiin hin qaraa maara. Takkaa takkitti arkaana manhaaja hayaataa takka argannee hin beeknu. Namni tokko manhaaja qaba. Manhaajni kun har'a guyyaatti arkaana qofittidha kan nu ofirkaan qabnu. Isa immoo imaammaan koyyuu beeyti. Kan waa tokko aliif hin beeytu, baayin kana fakkaatan jiru hin ciisaan dhaabbataan beeytu. Arkaan ammoo beeyti. Isiirraan dhaga'e. So hadha ibaadaan imaammaan koo baadiyyaa keessaa beektu kunii fi inni sheekotiin hojjetanu garaagarummaa isaa wallaale. Aanaa wajjinii walitti qabe. Inni nu barbaadaa jirru maa inni? Ulamaa yeroo isin ta'aabsitan nan gadda. Yeroo isin ta'aabsitanii ulamaa isa diiwaana meeqa qaallichi edaa dubbatanu suni wanta beeta matsaafii milaamii mana kitaabaa fakkaatu qaallichi. Mana kitaabaa wayii fidattanii iddoo isin fiddan ani hin beeku, nama hin beeku miti, fuula isaanii hin agarre, garuu mana kitaabaa wanni isin nu fiddaniif maa inni? Maa ta'aabsitan? Inni nu dhabne maali jalqaba? Maal lakkooftanii harkaa qabdu? Wanni nuti dhabne kana, wanni nuti barbaannu kana utuu hin jedhin, maal dhabne jennaan maal nu barbaadaa jirtan? Maali wanni nuti rakkannee jennaan rakkoo? Ilaali. Baadiyyaa keessatti yeroo ammaa kana keessa darasaan kitaaba yeroo qaraa jira miti. Waa'ee bittaa gurgurtaa isa qaraa hin qabu. Waan moo hin qabu. Maal kennaa, maal bitaa, maal gurgura? Shari'aa Muhammad hin qabu. Ilaali. Inni nuti dhabnee jennaan ijoolleen qoonqoo obsitee yeroo umuriin silaa waa nyaachuu barbaaddu, yeroo silaa fiiguu barbaaddu sheeka jalatti fixaa jirtuuf maal dhabne jalqaba? Maal inni nu dhabne barbaadaa jiru? Hayyee, waan dhabne barree kaane dhaqnee moo achi keessatti argachuuf rakkatnee kaane dhaqnee moo utuu hin rakkatin? Namni yoo utuu hin rakkatin qoricha liqimse dhukkubatti itti ka'a bara. Ofii isaatiif dhukkuba liqimsa. Ilmiin qaraanu amma utuu dhukkuba keenya hin argin itti dhufne. Amma siichi kan dhukkubsan moo wanni na dhibe isa kana. Qoricha dawaan ulamaa amma isin wanni isin walitti qabdan amma wanni asirratti argaa jirtu kun haakimoota. Nu dhukkuba keenya hin beeknu. Haakimii walitti nuu qabde. Qoricha na obaas ishii yeroo dhuge dhukkuba natti ta'a naayyuu. Inni dhuguuf maal inni maaliin ta'e jalqaba. Isan ta'e sana kana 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 taane jedhaati sana booddee eega waan taane barree kaane. Ahaa, kamiin dura wal'aannan nagaa arkaanitti aane? Maali wanni aanu? Wanni nuti dhabne maali? Manhaja kami? Manhaja jireenyaati moo? Amma ba'aa guddaa, rukkuba guddaa utuu hin haasa'inii ijoollee miidiyaadhaan waliin haasofnu haasofnee deemuun furmaatan ta'a. Lakkisaa, akka abadan yoo gadi buune moxelaa makiinaan keenya inni nuti yaabbanne, markabni keenya sila karaa Suudii dhayna jennee yaabbanne yoo jenne, inni immoo karaa Asoosaatti ol deemaa jira. Jara na maal taane, markabni kun karaa Asoosaa deemaa ra'oo noo karaa Jibuutii deemna jennee kaane yooti jette, tasaafarii sitti ka'a. Warruma agartee makiinaa wajjin yaabbatte sitti ka'a. Si wajjin taa'e sitti ka'a. Maaliif jenna waliin faamne, wal bira teenya waliin beeynu. Maal dhabne? Du'aatni maal dhabe? Ijoollee tokko tokko kan aboo du'aatni silaa hojii ofii wallaal, maali wanni inni wallaale? Tokko mana keessatti ol lallabna, nu diinqa keessatti ol lallabna. Ofitti lallabne moo wayitti lallabne? Naa galuu didee jennaan hin gaafadhe. Baay'ee dhiifama, kiblaa gariin jira, Arsii keessan jira. Na dhibeetuma jennaan hin bahee gaafadhe. Afwan, dhiifama naa godha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Garuu wanni dhiisuu hin dandeenye waan dhabne hamma isin barbaaddanii nuuf fiddan nutti taa'een isin eega. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoo achi booda illee biraan deemtan inshallah. Barakallahu fiika Sadraya. Barakallahu fiik. حياك Koorsii الله. addaati والله mataan يعني isaatu. يعني سبحان الله، واجدتني شيخ رياض، بارك الله فيكم. دبيني واني استاذ رايا نرت as darbetuni researchii biraatittiin waan nama kaasu ammallee dhugattiin haqiiqatan namni jedhe kuni maal dhabnee maal barbaadaarraan gaafii guddoo, gaafii nama du'aataa, gaafii waan nu goonu kana maraafuu gaafii ta'u. Insha Allah yoo hireen jiraatte, carraan gahee, mee waan tokko tokko yaada dhabne nutti fakkaate, akkana nu fakkaate, mee maal argita waan kanarraa waan jedhu waan tokko tokko ni tuttuqaa booda irratti gara kiyyaa. Ammaaf sagantaa gara sheekh keenya Dr. Jalil haa deebisanii. An waan dhabne jedhee mataa kiyya keessa haga qabxii haga ta'ee. Hin dubbadha. Akkami argannaan ammoo fala waan walumaan barbaanna insha Allah. Walumaan dhabne waan dhabne illee. Waan dhabne addan dhabne waliin dhabne ulamaan dhabne du'aatan dhabne barsiisaan dhabne waan dhabne wayii jira. Waan dhabne san ammoo mee kanniin waan ta'itti jedhu qabxii takkaa lamallee yoo taate waa kaasa. San booda insha Allah waliin deebina. Baarakallahu fiikum. Jazaakumullahu khairan. Rabbiin umrii dheertuu rabbi isinii haa kennu. Jazaakumullahu khairan. Dr. Abdurrahim, Ustaaz Raayyaa, awwalan baga nagaan nu dhuftanii. Fil haqiiqaa eda hin argine, osoo isin argine gammachuudhaan isin simadha. Jamaan illee hin argine na fakkaata. Yeroo hedduu maqaa keessanii namni hedduu waan baafateeruuf isaanii miti jedhee amma reefuu anuma jedhee jiru. Galgala nama biraatiin Raayyaa jedhee nam sadii dhufeera waan ta'eef wal biratti argee du'aayii kadhadhee fi dhiise, tokko la seenseetu Raayyaa jedhee Raayyaa miti naan jedhee dhiisee bira dhufe. Amma Warqinesh, Warqinesh. Deebiin guddaan Al tokko nama amantii biraa wayiitu yeroo Raayyaa argu shaadaa qabadhu qabadhu naan jedha jetti. Nuyin kun isa itti dhufanuu miti afachuu mee ofii keenyaa jalqabaa mee nama itti dhufanuu nuyin kun. Nuyin kun warra nama simachuu beekuu. Nuyin kun nama itti dhufuu beeku, nama itti dhufe beekuu. Nuyin kun hin hawwisiifna. Halaalaa manni keessi gaarii nu jira. Nuyin kun numa waan qabate sana of hirkatti beekuu. Ni'imaa qabu of hirkatti beekuu. Hamma inni ta'e immoo beekuu. Hatta namni manhaja bar silaa Warqinesh dhufuun rakkoon qabu bara. Dhufuun silaa beeki nuyyuu taanee jennaan silaa namni nama gaarii hin jibbu utuu nuu gaaromne bar achi si dhaabuun dhaabbachuu hin dandeessu. Maal dhabdee jalqaba waan nuti qabnu kanati hin qabne maal inni? Isa kana dura na halaaliiti namni yeroo akkanatti galtee kaate maal wanni nuti qabnu sirra, wanni nuti immoo si caalluun maali? Isuma sana haasa'aa jirra. Utuu nuti bare akka sila ajajamne sana taane maaltu bakkeetti hafa? Waamuu iyyuu nama hin barbaachisu bara. Warra silaa waamuuf bara walqixa karaa deemna turre ittiin jiraannee itti bara amma yeroo ammaa kana keessa afwan baay'ee dhiifama naa godhaa nurra dhakaatuyyuu bareedduudha. Maaliif jennaan dhakaan wal baatee mana ta'a. Dhakaan wal irra ta'a, inni jala jiru isa gubbaatiin maanarra teessa hin jedhu takka. Maaliif narra teessa jedhee dhakaa himatu takkaan dhageenye. Ani immoo jecha sheeka tokkoon eeggadha eessaan wajjin deemna. Kan silaa bakki nuti dhaynu bakka bareedaa. Kan silaa wareegni nuti qabdu wareega ajaa'ibaa. Kan silaa galmi keenya galma jannataa. Kan silaa egereen keenya waan gaarii. Rabbiin biratti illee rabbii kosii jecha beeki naannoo olii kana keessatti nama tokkotu iyyuu biyya akiraa deeme. Biyya akiraa deeme manguddoon tokko waan rabbii godhu wallaalee jedhee mana ofcoo daaksisaa, mana ofcoo keessaa ba'aa namaa baatee ijoollee isaa guddifataa. Dhiiroo rabbii kootiin anoo humnan qabaa farankaan dhabe malee maal rabbii kootii godhaa jedhee maal godhe seetanii guyyaa jumaa haamtuu fudhatee baadiyyaa deema. Baadiyyaa deemee haamtuu mura, intinii mura, rigaa swaakii muree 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 koobootti guutee magaalaa xiqqoo tokko keessa deemee harri guyyaa jumaa ta'u yoo jaarsi sun rigaa namaa kennaa jiraate harri guyyaa jumaa ta'uu warri amantii biraallee beeka. Yoon dhabee dhabee rigaa kana utuu namaa kennuuni si bira dhufe jedhee rabbii kootti madha jedhee utuu rigaa sana namaa kennu gaafa akhiraa deemu namni qixa isaatti naannoo dhiyaa kana keessatti awwaalame jiraachuun hin shakka. Juma eega inni du'e amma namni magaalaa sanaa rigaa namaa kennu hin jiru. Dhiirtii waan hojjette hirriftee biraa deemti. Dhiirtii waa maaliif gaafa jirtu mee sheekoti wal gaafanna. Addunyaan nu dhabuu nu argachuudhaan maal argattee nu dhabuudhaan maal dhabuu deemti? Gaafa nu argattu maal argatte? Ba'aa itti taane moo waa baachuu dhufne nuyin kun? Jiraachuudhaan maal guunneeti, dhabuudhaan dhabamuudhaan maal dhabsiifna? Mee maaluma hidhimna rabbiidhaati? Yoo daabboo hidhisuu, biddeena hidhisuu, xaafii hidhisuu faa ta'e malee wanni sababaa nuti irraa deemneen addunyaan kun wanni isin dhabdu ani hin beeku. Maaliif jennaan of hirkaayyuu bannee jirra waan ta'eef jechuudha. So amma wanni hin barbaadu ijoollee biyyaa yaa'uu akkatti dhiiftu hin qabdu. Majlisni numa jira. Majlisni nama tokko nama ergatu hin qabu. Nama ergatu hin qabu bara. Nama ajajatu qabaata warra mindaa nyaatu malee. Silaamoo bakka bu'aa Islaama Itoophiyaati. Ammallee reef dhufee gadi qophataa miti. Kanaaf akka hawaasaatti maal hojjetaa eenyure? Akka hawaasaatti maal dhabne wanni ishee kotiin hojjetu? Bari. Waa baay'ee asirratti waliin hin jennuufi malee bari silaa waan isiniin jedhamu baay'ee qabdu. Yeroon beekaa argadhe nan danfaa beeytanii rakkoon qaba. Yeroon beekaa argadhe na danfisiifti keessoo maal jennan yoo isin toltan tolla waan ta'eef. Gaalli hiriira duraa tola. Gaalli hiriira isinitti hidhanna. Moodeeliidha. Elaa imaamni biyya keessaa Sheekh Abdul Rahiim duruu naaf haasawaan anuwaaniifis wal biraa qabnu jedhee yaada. Ulamaan imaamni biyya keessaa yeroo ammaa kana keessa biyya keessaa nama salaachisu salaata qofittiitti imaama malee jireenyatti imaamaa miti. Bultiitti imaamaa miti. Haadha manaatti imaamaa miti. Maaliif? Wanni inni amanamuuf salaata qofaaf amanama. Haadha manaa isaatiif isa jidduu hoo maaltu jira? Rabbiif isa jidduu maaltu jira? Ilmoof isa jidduu maaltu jira? Mukaaf isa jidduu, biqilaaf isa jidduu maaltu jira? Nigdiif isa jidduu maaltu jira? Dhabaaf ilaa rakkinni amaanaadha nama baachuu beekuuf. Rakkinni amaanaadha, qabeenyi amaanaadha, namni amaanaadha, amantiin amaanaadha. Qaamni nama akkuma jirutti amaanaadha. Maaliif amanamne maaliif amanamuu dhabne immoo? Wanni nuti amanamnuuf maal fa'aadha yoo walitti lakkaa'anne tokko kana. Lammaffaa gaafii nama hundaa kan hin dhiyeessu utuu miizanni qiyaamaa sila adda duniyaatti ol baate namni walitti ba'u jira jedheen gaafadha. Dhiifama guddaa darsii keessan itti fufadhaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nu biraan deemina, nu biraan deemina Ustaz Raayyaa barakallahu fiikum. Nu bira ta'a baraka. Lakka wanna jechuu barbaade doktorran dhiifama isin gaafadha Ustaaz Raayyaa Ustaaz Raayyaatti waa deebisuu barbaade. Namichatu raaga dhaqe jedhan. Raaga dhaqee waan bade kana gara inni itti bade haa himuufiif. Waan kottee afurii jedhee jedhan. Waan kottee afuriiti jedheen jedhan. Waan kottee lamaati jedheen jedhan. Horii maalaatii jedheen jedhan. Horii baalaatii jennaan isintuu himaa jedhee jedha. Isintuu himaa. Namicha raattichaan bee jedha. Morticha kanaan isintuu himaa jedheen jedha. Waan dhabne kana garii amma tuxxaniittan. Sagantaa kanallee gaafa jalqabnu hawaasa kanaan waa jechuun dura nu'u yoom waliin waa jennee beenna. Nummaanuu yoom harkaa yoom du'aan nummaan waan harkaa qabutti hojjetaara. Salaata takkittitti imaama ta'e waan biraatitti aangoon inni qabu maali? Gaafii ajaa'ibaati. Deebii ajaa'ibaati. Kanaaf odoo koorsii adhaa tana dhiifama nuu gootanii jechuu barbaadaan doktoraniin wama tana irratti osoo eennuu gootanii ishi doktor isinii kenne carraayyee. Aya. رياض يا جزاكم الله خيرا. اولا فرصه سعيده للقاء مع الاخ المبارك الداعي الشيخ رايه، حياك الله وبياك. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Dura dursoo wal arguu keenyaaf gammachuun natti dhagayama. Qaamaanis waliin arguu dhabaannu wal beeynaa, oorruu takkitti waliin hojjannaa, waan takkitti waliin oofna. Baga dhufan anaa dhufu jechaa wanni kaasanillee homa ka'uu qabu. Kun hin kaafne ka biraa ka kaasu hin jiru. Maaliin jiidee jedha jarri kenna tokko maal jettanii maqaan isaa dambiin jiideetii guyyaa malee jiidee jedhe jaan maraatticha agartanii muu hin namni ka jiru kun kana tuffatu osoo hin tahin hawaasni keenya kana qofaa miti. Mufakkirtoonni, mas'uultonni, itti gaafatamtoonni, abbaan biyyaa kun amma akkanumaan asii wal naannessuuf waluma taanu akkuma ijoollee wal naannessu kana osoo hin tahin warroota waan gurguddaatu biyya keessa jiran. Namoota agartanii ammoo mufakkira gurguddaatu biyya keessa jiran. Isin qimmaa ummata kana hundaaf mataan sheeraayyaa. Gaafii isheen agartanii sheeriyaat jedhan deebiin isin bira jira jechuun isaanii sirriidha. Ummata kana qindeessuudhaaf nama aangoo qabu, nama dandeettii qabu, nama anjaa qabudha isin sheeraayyaan jechuudha. Namoota kana qindeessuudhaaf gaafii kana gaafatuuf deebii kana deebisiisuudhaaf illee nama dandeettii qabudha isin. Isin gurfaa namni keessan 2000 3000 amma yookaan shabaabnummaan keessatti argame kana keessatti miti. Ulamaa agartanii gurguddaa biyyaa walitti qabdanii gaafii kanaaf deebii kana dhiyeessuun isinirra jira. Awwala namni gaafii deebii kana deebisuuf itti gaafatamummaa kan maal isintu argata? Hundi keenya garaan nu bilchaatan. Dhugatti yoo dubbanne garaan yaanni wanni amma godhannu kun itti. Dhiisurra jechuu haasoyna malee gammachuu qabaannetii miti kan asirra teennee haasoynu. Guyyaa lafatti iyyaa oollee, bakka deemnu deemaa oollee, asitti illee homa ta'etti jecha iyyina, akkanaa miti. Wanni nuti dhabne intaaja namaa dhabne jiran. Haqiiqaan waan nu dhabne intaajatti hin jirru. Nama intaaja godhuu dadhabne. Bakki irraa dadhabne halqarraayi. Halqaan teenna namni martuu jaanimu ofii argate dubbata. Haguma ofii bira ga'een dubbata. Namni tokko agartee nama ka ta'u barsiisarraa nama ta'a. Bakki itti barannu eessa? Halqaan nuti itti barannu, sheekotiin amma shayin raayyaan gaafii dhiyeessine, sheekin kun hundi isaa bakka irraa qaran halqaa. Halqaa keessatti nama maal barataa jirra? Maal wal barsiisaa jirra? Leenjii akkamii argataa jirra? Afaan ittiin barannu nama haasa'uu hin dandeenyu. Kitaaba Arabii ittiin qaraanu nama dubbatu hin dandeenyu. Ka biratti achi dabruun haa taa'u jechuudha. Mee leenjiin xaalibin fudhatu kami? Haga waggaa 20 30 taa'u leenjii tokko malee kitaaba qofa qara'ee ba'a. Faaqidu shay'i laa yu'ti. Mucaa akkaadaamii waggaa 12 qara'eetu nama agartee caalimaatirra hooggansa o danda'a. Maaliif obboleeyyanuma tahanii kun akkaadaamii qara'e, kun halqaa qara'e, hooggansa hin danda'u agartee halqaa keessaa dhufe kun. Maaliif? Waan hin jirreef. Yoon leenji'iin namni akkamitti nama ta'a? Faqdiin guddaan nu qabnu sinaa'at al-ulamaa'i wa du'aat. Rijaala agartanii silaa qiyaadaa ummataa taatee rakkoo ummataa kanaaf fakkartee hallii kaa'uu dandeettu oomishuu dhabuudha. Kana godhuuf ammoo mu'assasaa ta'aliimaa sirreessutu jalqaba. Yoo mu'assasaan ta'aliimaa jira, mu'assasaa ta'aliimaa maqaa muqarrara qaraatu osoo hin tahin istiraateejii, ru'ya istiraatiijiyya, ilaalcha agartanii istiraateejii akkamitti biyyattii kana jijjiirra, akkamitti du'aata keenya leenjifna, akkamitti shabaaba goona, akkamitti dubartii keenya dubartii muslimaa goona, akkamitti ummata Rabbi waan Rabbi uumeef san xabbaqna ummata jedhu yoo wanni qabaanne uumne oomishuu dandeenya. Kun mu'assasaa ta'liimaatti hajama. Akka ani ilaalchu kiyyaatti jechuudha, gabaabdumatti yoo isin tuqe. Kanaaf deebiin isaa waan har'a tuunee har'a bakkaa tokko hin geenyu miti. Kana godhuuf immoo wahdatil kalima, yoo kalimaan tokko ta'ee kana godhuu dandeenya. Amma kan nu dalagaa jirru Finfinnetti adda dalaga, ka Jimma jiru adda dalaga, ka Dirdawaa adda dalaga, ka Adaamaa adda dalaga. Osoo humna keenya mubaacatar tahee akkatti ittiin dayya'amnu kana gara tokko deebifnee mu'assasaa ummata intaaja gootu tokko osoo dalayne dhabaa miti. Godhuu kana dadhabne. Kana ka godhuu dadhabneef wahdatul kalima hin jirtu. Kalimaan wal quban qabnu. Olirraa ga gadiititti nama ajaju hin qabu jarreef majlisni. Maa nama ajaju dhabe? Marjiciyyaan qabnu. Marjiciyyaan tokko hin jiru. Namni akkuma dura diigametti jira. Sheerayyaa akka diigamnetti jira. Mubaactar akka agartee aduwwiin nu diigetti jira, akka diigamnetti. Yoom ijaaramnee waa dalayna? Nuti amma ka itti jirru maaliin? Namni martuu nu biyyi wal dabra. An haga keessan bilchaatuu hin danda'u, haga sheriyaa bilchaatuu hin danda'u. Haga warrirra bilcheenna qabnu sanii wal bilcheessuun, karaa wal argisiisuun dirqama jiruudha amma sadarkaa itti jirru kanatti. Karaa amma istiraateejii guddicha kanaatti dhufuuf durri bilchina. Durri fikraadha. Dura fikraa wal hubachiisuudha. Ala jirtaa mana jirtuu yoo walitti himne. Kararraa badde karran jirtu yoo walitti himne. Imaamni salaata namaan salaachisu gaaya waan inni quba qabu sanuma. Sanii ol hin beeku waan biraa. Yoo beeke, waan kararraa gore jedhee uf beeke karatti deebi'a. Yoo beeke namaan deema. Inni mataan isaatu gara kanaan qara'e malee gara tokko namni inni deemu ni barbaachisu. Kanaaf bakki nu jirru amma bakka tawciyaat, bakka markaza agartanii gara garaa ijaarutti. Namuudhaj har'uma kana nama tokko wajji teennee haasawaa ture. Fikiraa markaza tadriiba agartanii, markaza tadriiba akaadaamii al-athari jedhee banuun qalbiin kee yaaddi. Nama dhaabbata keessa waggaa gara 18 olii hojjete. Magaalaa Adaamaa kana keessatti.